Ayata 14ffaarra jirra. Ayanni 14ffaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maqaa kabajaadhaa takkaa'u maqaa ulfinaa tokkoon gabroottan isaa dhiiraatii fi tan dubartiidhaatiis itti lallabe. Akkuma ammaan dura dubbannetti Rabbiin hoggaa yaa ayyuha alladhiina aamanuu jeje Abdullah ibn Abbaas moo ibn Mas'uudin se'a. Wahuma lama dubbachuu deemaati gurra kee akka gaarii baniitii dhageeffadhuu je. Takka waanuma addunyaa fi akhiratti si fayyadu siif himuu deema. Yookaanoo waan addunyaa fi akhiratti si hin fayyadne irraa si dhorkuudhaa deema. Tanaaf akka gaariitti qaamaa fi qalbiidhaan dhageeffadhuu jedha. Jara keenya Rabbiin amma ayata arraan tana qara'uudhaaf deemnu kana keessatti gariin dubartiidhaa gariin jaartii teessanii hundaa miti takka takka ni argamti. Waan Rabbiin dalagi siin jee kana takka waa'ee shari'aadhaa wallaaluurraa kan ka'e yookaanoo osuma beeytuu gartee lubbuu isiitii fi shayxaana jala deemuurraa kan ka'e akka isin waan san hin dalenne isin gootiitii jaalala isii barbaaduudhaaf jecha waan hinan itti isin ajaje kana hin dalaguu hin dhiisinaadha jedha. Hin dhiisinaa jedha. Hoggaanii fi ajajni Rabbiitii fi ajajni jaartiidhaa wal cinaa dhube kan Rabbiitii durfama. Ajajni Rabbiitii fi ajajni haadhaa fi abbaa yoo dura ol bira dhufu taate kan Rabbiitii dura durfama. Ka ilmootiis akkasuma. Ajajnummaan tokkollee eega ajaja Rabbiitii gartee ajaja godhama malee ajaja Rabbii dura wanni takka wanni godhamaa hin jirtu. Maaliif illaan isaatiitu nu uume jechuudha. Hatta haadhaa fi abbaa keenyarra namni akkaan nutti aanu kanuuf mararfatu kanuuf tolatti oolu Rabbi waan ta'eef. Kanaaf ajajni isaa waa hunda dura ta'uudha qaba. Rasuulli Rabbiitis alayhi salaatu wassalaam laa xaa'ata limakhluuqin fi ma'siyati al-khaaliq. Qaalii godhuun hin ta'u hin jiru. Uumaa Rabbii qaalii godhuu keessatti Rabbi dilaawuudhaatti. Rabbi dilaawuudhaaf jecha uumaa Rabbiin uume qaalii isaanii godhuun hin ta'u. Kanaaf akka gaarii bakka tana namni sadarkaa waa kennuufii barbaachisaadha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra tokkichummaa kiyyatti amantan. Inna min azwaajikum gariin beera keeysanii jaartiiwwan teeysanii akkasuma wa awlaadikum ilmaan keeysaniis aduwwan lakum adawwii keeysanii. Adawwii gartee akka adawwii halaalaa osoo hin tahin isaanis bifa gartee haala adawwiidhaa qaban. Adawwiidha jechuun nama amma tun isaan adawwii nama Rabbiin isaan jiru kun adawwii gartee waa'ee aakhiraadhaati. Waan sila aakhira si fayyadu irraa si dhorkuun adawwiidha. Taan adawwiin taan addunyaa irratti akka ati qabeenya kana miskiinotti si godhuu si ajjeesuuf gocha adda addaa sirra yaaduu waan adda addaa sirratti wanna godhudha adawwiin. Kun ammoo adawwummaan isaanii waan sila ati aakhiratti Rabbiin si hin fayyadu waan takkaa'u Rabbiin dirqama sirra godhe irraa si dhorkuudha. Tayyib. Faxdharuuhum eeggadhaadha. Faxdharuuhum baqadhaa irraa eeggadhaa. Yaa uummata gartee mu'mintoota gariin jaartii teessaniitiif ilmaan keessanii adawwii keessanii maaliif yasudduunakum an sabiilillaahi karaa Rabbii irraa isin deebisan ويثبطونكم عن طاعة الله قال ربي ترى قرن كيكن سن غدن فاحذروا إيقدادا أن تستجيبوا لهم قال إساني قلوا خيست وتطيعوهم تولي خيست maaliif jennaan jara keenya dubartiin tuni Aqliin isiitu waan irruu taateef jecha aqliin si waan irruu taateef jecha akka dhiiraatti waa bal'iftee hin laaltu waa hunda keessatti. Kanaaf uuma hunda keessa yoo tola jette dogoggora keessa si galchuudhaatiitu mala. Namni gariin waan khayrii adda addaa faadhaan dalaga jeeti isiidhaan mari'ata isii tanaan hin gartee mee waan akkanaa tana godhu deemna akkam jette jeeni. Asitti dura dhaabbatti. Saboo ati nama akkami? Wanni akkana akkanaa tun akkana wanni tun akkana. Ifiifuu rakkoo meeqaan ta'e mana keessaa nu jira. Rakkoo meeqaan ta'u osoo nu jirtu ati waan akkana akkanaa kanaan dalaga jetta maali? Ani hin beeku waan akkanaa tana. Ammanuma kanaa osii dhiiseetiin deemu laal. Dubbii tanan eegalleeree haya marhabbaa tole taate. Tanaafin siin mari'adhee barjee. Egaa jaartii tana ni beektan gaa bakka isiin itti nama dhaabbattu uummata keenya. Ilaal. Nama mi'a jaartii beekuutu beeka bakka isiin itti nama dhaabbattu. Harka darbuun ni ulfaatte hedduu duuba. Nama Rabbi rahmata godheef malee. Hanga sumaa dogoggorsiifti. Rubbamaa yeroo takka takka hajjii Rabbi waajiba dirqama irra godhe faaraa dhorkite. Aya. Tanaaf eeggadhaadhaa jaa isaan kana. Waa hunda mari'achuun hin ta'u waan isin mari'attu jira waan hin mari'anne ni jira jala keenya. Ayanni kuni sababaan inni irratti buufame ummanni warri quraana fassaru akka jedhan inna qawman aslamuu ummanni tokko ni islaamawanii wa araadu hijrata hijiraa ba'uu barbaadan makkarraa gama madiinaadhaatti. فثبطهم أزواجهم وأولادهم ilmaan isaaniitii fi jaartiin isaanii boodatti aansan. Awwa biyyan beela keessa nun deemtanii akkamiin asii wanna taatan jedhanii waan adda addaatti haasawaniiti akka isaan rinjiyan kophaa nu dhiiftanii deemtanii oofigaa waan adda addaa. فلم يهاجروا هجرة bahuu didanii إلا بعد مدة yeroo dheertuu booda malee. فلما أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقم إرجما ربي دفني رأوا الناس قد فقهوا في الدين. نمني أركنجي ورا الدين كيسب الدين برته علمي برته وهم قانتم برته خنا أركنجا ورا إسان درا هجرا بيغنا. فندموا نقابا هقا خنا وهموا بمعاقبة أزواجهم وأولادهم. ilmaan isaanii kanaa fi jaartiiwwan isaanii kana qixaatuu yaaddawan. Qixaan uummata kanaatu kana boodan nu aansee ilmi islaamaa sana akkana barannee waa meeqaan taanu kanarraa qaalii isaanii gooneeti akkana taane jedhaniiti jaartiif ilmaan kana daaraa godhuudhaan yaaddawan. فنزلت الآية الكريمة آية خبجمتون دون كسب بوتي والآية تعم كل من انشغل عن طاعة الله بالأزواج والأولاد. آية والجيش هند قبت قافسيف حالة خنا فابوت مالي نمنو قالي ربي إيسي قالي جارتي لا جل ديمو وهند خيستي المان جل ديمو هند قبت يجود قنا في السنة لا لا ميقاتا ربي تولينا ما أرار الناس. وإن تعفو يوني في ديفا مغوتنيف وتصفحوا إرد برتنيف دوغوغور إسانيسا. وإن تعفو ديفا مغولوداف وتصفحوا إرد بروداف دوغوغور إسانيسا وتغفروا أمالي dhiiftaniif dogoggora isaanii san qatti hin qabin yoo dhiiftaniif jechuudha. Laal fa inna Allaha rabbiin ghafuurun araaramaadha. Waa hundaa araaramaa dhiifama namaa ni godhaa. Rahiimuun rahmatallee namaa godhaadha jee. Waan isaan boodatti seeraan sansanirraa yooniif dhiifama gootaniif dogoggora isaanii argame san yoo irra dabartaniif wagafartum lahum yooniif ammaas akka nama dhiifama yoo gootaniif araaramtaniif jechuudha dhiifama jechuudha. Waan dogoggora mucucaachisa gartee isaanirraa argame san rabbiin isiniif dhiisa isiniif irra dabaraa. Ammoo if eeguudhaatiitu barbaachisaadha. Akkasuma jaartiinis uummata keenya. Mee dhageeffadhaa. Akkasuma jaartiinis yoo jaarsi gartee nama akkasii haa ta'uu taate, jaarsi isiidhaa yoonii fi waan khayrii adda addaa irraa ka isii dhorku taate, qaalii isaa godhuun hin ta'u jara keenya. Abadan hin ta'u. Bakka tanatti dhiirarra dhalaadhaatu hedduu dogoggora guddaa keessa gala duuba. Naam. Akkuma anis keessaa bu'ee ilmaan dhalte booda namni gariin gama duraa kana qaceelee, yaa uummata keenya, Rabbi khaatimaan waa tolchu. Gama boodaa kana mataa jabaatee salaatuma kana qadaa guuruu eegala. Osuma juu dhiiseewu. Aboo obboleessi kiyya salaati kaa, yaa abbaa abaluu kiyyaa salaati. Hin darsiin naa beekaa. Usii deem salaati dandaateeti. Yaa Allah. Ilmaan sadii afur dhaltee. Hayaa meeqamtaa yaa dhiiroo, ilmaan kanan facaasee deemaa jettu. Ilmaan sababa ilmaan kanaatiif jecha hattaa yoo inni ibaadaa Rabbii dhiiseewu dirqee itti dirqitee wanna gootee akka inni salaatu godhuu hin dandeessu. Ta'u waan fedhe dhufa, ilmaan afurii miti 14 haa qabaattu. Salaata salaata jetteeni gorsitee manguddootti yaamtee karaa inni beekuu fi karaa hundaanuu ijibbaata eega gooteen booda, "Haadhaa firaaqu beynii wa beynika," kun adda beeyinsa kiyyaa fi keeti jettee ejjennoo agarsiisuun barbaachisaadha. Dirqamaas waliin taa'uun hin ta'u. Dhiirtiinis akkasii, dhalaanis akkas ta'uu qabdi duuba. Qaalii jaarsaa daangaa Rabbii yoo inni dhaabbate qofa godhuu qabdi dhalaan. Yoo inni daangaa Rabbii irra dhaabbate qofa. Inni daangaa Rabbii irra dhaabbannaan qaalii isaatiin godhe jettee waan Rabbiin haraam godhe dalaguu hin qabdu. Waa hedduudhaa jira uummata keenya. Innamaa amwaalukum. Aboo bar qabeenyi keessan akkumaan qabeenyi keessan kun teehuu jee Rabbiin. Wa awlaadukum, ilmaan keessan kun akkumaan isaan taanuu fitnatun, mokkorriidha. Mokkorriidha. Ilmaan kun, ilmaanii fi qabeenyinis mokkorrii malee hin taane Rabbirraa uumaa isaatiif. Yaa uummata keenya, Rabbiin qabeenya guddaa sii kennuun si jaalateetii miti, waan kana akka gaariitti hubadha. Si dhorkuunis si jibbeetii miti, waan kana akka gaariitti hubachuu barbaachisa. Nama qaalii Rabbii godhuutti hin jirre faadhaaf Rabbiin qabeenya kana duuba nama san jaalata Rabbiin? Abadan hin jaalatu. Rabbiin nama kaafiraa takka hin jaalanne. Ammaas hin jaalatu, fuulduraas hin jaalatu, akkamiin jaalatu? Nama qaalii isaatiin abbaa fedhe haa ta'u. Kanaaf qabeenyi keessanii fi ilmaan keessan kun fitinaadha, mokkorriidha. Maaliif jennaan, yeroo takka takka namni kun sababuma qabeenya kanaatiif jecha Rabbii isaa dhaba. Sababaa ilmaaniitiif jecha Rabbii isaa dhaba. Waa hedduudhaa jira duuba. Wallaahu, Rabbiin ammoo, cindahu, isa bira, ajrun caziim, ajrii guddoodhaatiitu jira. Mindaa guddaadhaa jira Rabbii keessan bira. Maali san? Jannata. Sawaaba guddaa jira. Tanaaf qabeenya keessanii fi ilmaan keessaniif jecha qaalii Rabbii hin shaakalaminaadha. Qaalii Rabbiitirraa hin shaakalaminaa jedha. Qaalii Rabbiitirraa hin shaakalaminaadha. Namni osoo dalaguma duniyaa tanaan dalagadha juuti odoo azaana Rabbii gurraan dhaga'u dhiisatti. Ka danda'u salaatu tana sababaa qabeenyaatiif jecha qaalii Rabbiitirraa shaakaluun. Waa hedduu jira. Fattaqullaha, aboo Rabbii sodaadhaadha. Fattaqullaha, Rabbii keessan sodaadhaa. Mastaxactum, haguma dandeeysanitti, hanga dandeeysanitti Rabbii keessan sodaadhaa. Waa'ee gartee sunnaadhaa keessatti, uummata keenya, waan sunnaa dalaguu keessatti haguma gartee dandeeysuun Rabbi sodaadha. Wa ammaa waan waajibaataa keessatti waan Rabbiin jee hunda dirqamatti hojiirra oolchuudha qabda. Dirqamatti hojiirra oolchuu qabda. Waan sunnaa keessattoo hanguma dandeessu dalayda. Tanaaf ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam idhaa amartukum hoggaan isin ajaje bi'amrin amrii takkatti fa'atuu minhu mastata'atum haguma dandeessaniin koottaadhaa jee. Wamaa nahaytukum waaniin isin dhorke anhu waan sanirraa fajtanibuuhu irraa fagaadhaadha. Waan sunnaadhaa waan hin dalagaa jee haguma dandeessaniin dalagaa. Wa amma waan inni irraa isin dhorke yoo haraami jee gonkuma guutumatti irraa fagaadhaadhaa jee. Wasma'uu gurra qalbii dhaqaawun dhagaya waan Rabbiin jee kana. Wa atiicu tole jaa Rabbi. Wa anfiquu kannadhaadhaa. خيرا لأنفسكم خيرا نجعل لأنفسكم لبوتي سني برسني فجالا ربي يجي خنا دخل ربي غيست خير سني الدنيا في آخرتي وآخرنا جندن أمة خينيا تلتون أغاني بوان تلتو تكا قبلوتا ربي تي أغاني في أولدو جيتشاني ساتاتو وانا داداتنا هاتاتو lubbuma teetiif waan adda addaa kheyrii adda addaatti argatta. Rabbi yeroo hedduu uummata keenya quraana kana keessatti bakka hedduutti waa'ee kannaadhaa kana hedduu dubbata. Kannaa tanaatiitu milkii addunyaa fi akhiraadhaa isii keessa jirti yaa jara keenya. Waman yuuqa namni tiise شح نفسه بخيلما دوينما لبو إساتنا نمني تيسه مالف لبو نمات أمة خينيا وهما خنو تنمفيد درك إلى يوني بيركا ونقوتي درك إنبافت مالي الدول فات إيه واني لبو نمات نرتي الفات أنجرتو أكا وآخنو لا فأولئك ورّي غرتي دوينما لبو إساتنا تيسي قرار بخيسة قنن هم إسان المفلحون ور ملكا ويجا الدنيا في آخرتيس ملكي سيبودان خساران انجر. إن تقرضوا الله قرضا حسنا أبو يا جرنا ربي لا من سبحان الله وأن بريدو تقى gorsa bareedaa tokko dabarsee nama ija keessaatiin gallallaalee gattiin xalle. Mee namni tokko fakkeenyaaf maallaqa qarshii 100,000 sii kennee 100,000 sana eegas kanneen booda qarshuma 1,000 yoo naaf liqeessii yoo siin jee nama kana yoo nama la'iima addaa ta'e malee ni dhoorgattaa nama kana abadan hin dhoorgattu. Hin dhoorgattu. Jara keenya Rabbiin hoggaa waan takka kannaa namaan jee. Sahabaa rasuulaa qabeenya isaanii kana guutuu irraa ka'anii wanni kannaniif maali beektaa? Nama isaaniin kannaa je'e kana nama akkam ta'uu gartee beekan duuba. Nama eenyuutiitu waan kana kannaa je'e. Nama san hangam takka kabajaa jaalala nama sanii qaban kana beekan duuba. Nama akkaan jaalattu, nama akkaan ulfeessitu. Tokko gartee yoo ni gaafata liqii yoo si gaafate waan feete yoo inni si gaafate duran dhaabbattu. Kabajaa nama sanii qabduu fi ulfina nama sanii qabdu jaalala nama sanii qabduuf jecha. Dubbiin bakka tanaa walitti hidhaadha duuba amma. Kanummaan suma kanaa dura uume eenyu jechuu beekuun barbaachisaadha. Kasi uumee ammaasoo qabeenyumaatti qabdu kanaa eenyu sii kannee beekuun barbaachisaadha dura. Akka namni gariin Rabbi haa qajeelchuu hoggaa namni waas kan jeen bara akkanattiin duguugadhee fidee jee adda isaa tana gubbaa irraa hurkaa tana yoo qabaate facaaseeti hurkaa tanaan bara akkana hurkeetiin fidaa deemi dalagadhu kaa deemi akkana ta'e kaa. Wayin nama karadhee fidee si fakkaatti jee waa meeqa dubbata duuba. Kanuma Rabbii keessa kan nadhu jechuudhaaf jecha. Kaanis mataa sitti ol qaba fuula si guura. Aboo namuma kheyrii adda addaatiif nama dubbatu waan kana beeka akka gaariitti. Allah Allah. Wallahi wallahi. Ana amma dhiyoo tana hatta wanni takka takka osuma deemtuu adeemsa keessatti wayii addaasiiba. Yaa jara keenya du'aayii hoggaa godhattan. Yaa Rabbi nu kanni. Eega nu kanniteen booda nu kannisiisi ja'a karadhaadhaa. Waan tana akka gaarii jabeessaa kadhadhaan jedhaman. Wayiin arge waa hedduudhaan arge namuma qabeenya guddaa qabuutu yaa ummata keenya wallaahi jechuulleen gaarii miti duuba warra nama jechuun naman godhi yaa rabbiin wallaahi nama qabeenya guddaa qabu nama qabeenya bara 20,000,000 30faadhaan sossoo'u nama 5,000,000 6faadhaan sossoo'u waan gurguddaa qabu kanaatu baatitti bar baatitti guyyattii miti qarshii 500 masgiida rabbiitiif imaamaaf mu'azzinaaf nama ijoollee quraana rabbii qaraayisuuf laala nama ijoollee quraana rabbii qaraayisu nama masgiida rabbii eegee halkanis taa'ee eegee guyyaa eegee qulqulleessu kasagaraa masgiidaa qulqulleessu kana baatitti qarshii 500 qabi jettaan abadan hin danda'u jedha. Hayaniin kannaa baay'ee maasoggaatitti dheeyte fuula guura aboon maanta dalagaan hin jirtu maarreedhaa jedha. Yaa akhi waa hedduudhaa jira jiruu duniyaa tana gubbaarri. Ajaa'ibuun hin ta'u gaa. Maal kanaaf uumarraa fudhata duuba. Kanaaf yaa uummata keenya yaa rabbi nu kanni siisintu wallaahi du'aa'ii guddoodha yaa uummata keenya dhageeffadha. Nu kanni qofaa miti. Yaa rabbi riskee naa kanni ta halaali. Karaa kee keeysan akka nama kannatu na godhin waan jabdu. Maallaquma xiqqaa tokkootiitu shayxaanni hoggaaniif gartee sira sallatee karaa kheyrii kannuu si dhoorge. Mee namni 10,000,000 qabu fakkeenyaaf waan kheyrii takka qarshii 1,000 takka 2,000 yoo kanne mee wanni tun itti ulfaatti hin ulfaattu sila ammoo isatti ulfaattu waan guddootti fakkaatu. Ka gisee biroo waan baaxilaa keessatti hoggaa kan humaa takka gadi lallaalle hoggaanii fi karaa rabbii keessa kan jechuun itti dhufte waa meeqa dura fidala maallaquma qarshii 2,000 tana sababa qarshiin 2,000 amma ati kan tuqu meelaala shaytaana kan akka nama godhu 2,000 ati kan tuquni bar yoo xiqqaate ni beektaa mana kee kana kuduraa guyyaa 15 sii bitaa yaani akkam dhufe Allah Allah barogaataa waan faayidaa qabnetti qarshii 2,000 miti 10,000 guyyaa tokkotti numa baasa hin jiru hoggaasan numaa yaadatu hogguma waan kheyriitti as garagale kana bar maallaqni kun hangana sii godhaa jee fidee isaa dura qabe amma qaxar jaata. Ay aboo masruufa guyyaa 15 timaatim shunkurtaa dinnicha waa meeqa gartee bar waan guyyaa 15 siraanii cufaa baroonni kun jaa. Kawqaataan hin jenne ilaalama. Akkanatti kheyriidha addaan sira urka ilaala uummata keenya. Tanaaf yaa rabbi rizqii nu kanneen nu kannisiisii wallaahi waan kadhatani. Maaliif rabbiin hoggaa garee akkam si godha? Horii si kanneen horii kana eegii akkana jettee meerraan tuqin siin jedha. Nama hedduu akka akkanaa jira yaa uummata keenya. Tanaaf rabbi nama haa teessu waan kana akka gaariitti ifirraa kadhadha. In tuqridullah yoo rabbiif liqeessitan qardan liqii hasanan gaarii. Liqii gaarii liqiin tun liqii gaariin ta'e ni jira jechuudhaaf bar liqii gaarii jira. Nama tokko liqiin akka inni hoggaa siin jee awwalu shartu akhir salaamaa jaa maqmaasii arabaa tokko. Obboleessa kiyya sittiin kannaa yoom naa galchitaa? Guyyaa akkana akkanaatiin sii galchaa. Haya gaa guyyaa sanarraan dabarsinii jettee itti kannite. Guyyaa san harkachuu dhabe takka rakkoon adda addaa isa mudatti takka hoo harkate wanni inni harkate san haajaan jabduun takka dhabde haajaa sanii baase waa hedduu jira. Itti bilbiltee si jalaa kaase waan san akkami yeroon qaaxaroo teenyaa geesse akkami yaa akkana akkanattiin dhugaadhaa harkadheeti haajaan jabduun sanirraa takka na qabdee bara teetunni afattiyyee akkasii haajaa saniin bee haya gaammaas yoom naa kan dare guyyaa akkana akkanaati. Ichi boodatti dhiifta duuba. Maaliif jennaan yaa uummata keenya waa hedduu jira bakka liqiidhaa tana waa hedduudhaa jira. Liqiin tun liqii gaarii jechuun yaa obboleessa kiyya takka obboleettii hoodho liqii hin cinqamin hin rakkatin gaafa rabbiin sii kanne naa kannita jettee itti kennuudha. Namni gariinoo nama ajaa'ibaati yaa uummata keenya wallaahi wabillaahi mee dhageeffadhaa nama garii rabbii wama ajaa'ibaa dalaysiisa. Ati qabeenya harkannaan liqiin si jala dhaabbattee beeki. Dhaabbatte si jala. As kanni liqii uma jedhan namni kun uma kanna. Namni tokko laalee nama ajaa'ibaati yaa akhi nama ilmi illee beekuu miti. Yaa akhi nama tokko tokko inni dinqisiifatta hojii inni dalagu. Nama ilmiillee beekuu miti. Liqii kannee booda liqii tan hoggaa kanneen namni kun isuma dheessuu eegale. Isuma dheessuu eegale. Kanatti inuma kan naanuma dheessa. Itti nama dubbatu miti. Naa kan liqii afaan guutuudhaan namni gariin liqii si kanneen hin gaafatu. Hin gaafatu. Maal murteeffate beektaa waan ajaa'ibaa. Abbooma fedhe ganaa namni dhufee liqii na kadhate gonkuman kan hojjetuma murteeffate maaliin godha malee gargaarsaa waan hin danda'u gargaara malee abadan liqii waan jaamuun kan hojjetu. Maasha Allah alayhi. Ni dhufa namni aboo rakkoo akkanaa akkanaa nan jedha. Yaaboo tanaaf jecha gartee mee liqiin akkan ni jedha. Yaa obboleessa kiyya. Hoo waan birootu ittiin dubbatu. Hoo qarshii 2000 kan gargaarsa naan kalqiin. Rabbiin gartee haajaate rabbi si haa baasu baas qaata. Kaaniin dhufa hoo liqii namni kun maaliif yookaan yoo liqii gaafadhee waan guddoo harkadhee jechuudhaaf jaabeeyta. Hoo gargaarsa rabbiin waan biroo si haa kennu. Liqiin ammoo gaarii yoo dandeesse aboo waa takkan sodaatin jettee hoggaa namtichi san nama dadhabaa ta'uu beeyte aboo si dhiisee waan sanii jecha waa takka narraa maqin fuula natti hin jijjiirin sadaqaa rabbii jecha haa taatu jechuu danda'uu qabda duuba. Yoo san hin ta'in uummata keenya liqii nama kennitu 95% jechuu ni dandeessa sii deebi'uun ni jabaatti. Harkaan kannitee miilaan fa'aa barbaaddee dhabdaa bara yeroo garii. Sababaa sana jecha khayrii adda addaa dalaguudhaan nama muramuutu jira. Khayrii hedduudhaan nama muramuu jira. Ifa eeguu barbaachisa bakka tana. Eega rabbi jecha liqii kannite ammoo jala deddeemtee if duraan balleessin. Keessaafuu karaa rabbii keessatti. In tuqridullah yoo liqeessitan qardan liqii hasanan gaarii rabbiif yoo liqeessitan yoo kannitan jechuudha beek liqii jechuun liqii rabbii gabrootan isaa kanaaf kannuudha karaa rabbiin kanni isiin jeerratti. Yudaa'ifuhu dacha godha lakum isiniif. Dachaa godha isinii deebisa. ويغفر لكم دليتي سنين سنين في ردبرة دليتي تكو والله ربي شكور قالتهم فتى دنا مغنى المنا نما غرتي سايتش وان قالي ساغوري خني ني قالتهم فتى حليم أبصر ربي نما تنجرجر مالف أبصر نما قالي إساء كما يقول نما عالم ربي صدات قصلاني تقول سندبر كخير أدادا لكو خنا miskinummaa itti buusee nama dhaabbateetu takkaa fuula rabbii dhaabbatee hin salaanne kana itti hayyamsiisee liqii faana akka hin yaane. Hoggaasani deembooludha. Liqii maalis xiqqannaa miti nama bira kaayette ja'aan jecha namni namaan hin jenne isaan ja'a. Rabbiin aaree saboo ati namticha qaalii kiyya godhu kana ati akkana diddeeyyee yeruma sani namicha san irraan fuudhu. Laala rabbi itti hin jarjaru. Silaa odoo nama taateeree aboo kun qaalii kiyya godhe kun harkachuudha qabeettee kanaa kannita. Kan qaalii kiyyaan godhettee irraa fuutaa miti ittiin jarjaru. Obsaa jechuun kana laala. Obsi rabbii kana. Namicha tokko tokko jeejee arabaati. Namoota uuma galan laala. Biyya teenya tanatti bara. كم من عالم يكون في بيت كرا وكم من جاهل يكون في المنظرة جيجي. أولا ما ميق أنت ميتو جنما عالمة نما ربي صداته ما نخرا خيسا قليسا نوخر مسان وان فرا خفلون أبي ركو ميق أنتم كيسا جو ميق أنت ميجي ميق أنت ميجي ما زنمني جاهل لي خلال فوقي ما نبرئ داوان برو فقاتو خنا خيسا قبل قتقا إبادة ربي دي بغنا قمان قبل دنيا أنت نقايسين وما خيسا جرد عالم الغيب عالم ربي نقام بيغاد الغيب وان فقاته فيه والشهادة وان دياتيس وان ديوتي في وان فقوتي ربي نبيغ وان ابترا هندا وان يلانغا ويا قيامات بيغ تك اللغة يسرى العزيز ربي جبا قطعني إساتي في همنتي إساتيس الحكيم أوجيسا وهم داو بكيسي داملتو خايا داجي وهم داو بكيسي داملتو خايا إيه أوجيسا يجو كفر خلني كفر الأوركت ammoo namni nama miskiinarra nama qabeenya rabbiin itti kanneen rakkoo guddoo keessa jira karaa rabbii keessatti hin kannine keessaa'u. Nama karaa rabbii keessatti hin kannine jara keenya akka malee rakkoo guddoo keessa jira. Qabeenya kanaa olii lamaa namni kun qabeenya maqaa olii fuudha. Namni amma kunoo xiqqoo zamana kana waa babbaraa jira malee isin faa warra biyya faranjii jiru kana namuma doolaara gartee kiisha makaddaa keessa guuttatee jaarsaa jaartiidhaan kii makaddaa adda addaa jala if jala kaayee if jala ciisu gartee sanuma. Maaliif nama biroo harkanii achi taa'ee mana addaa mana meeqaan ta'u warra isaaniitii ijaaru ka makiinaa bitu ka baatee qarshii meeqaan ta'u ergoo kana asii arga hayi saboo gurbaan kiyyaas ichuma jira gurbaan abaluu kun ichuma jira kiyya kun takkaa kun baateetti sanuu baatii 2 3 faa keessaa $100 ni argaa maali asuma irraa seente wanni biroo waa hedduu jira jala keenya rabbi isin haasataru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا يا ورتوككما أخيتي أمنتن إن من أزواجكم قرين جارتي وانتيسني همدامتي وأولادكم المان كيسنيس عدوا لكم نعب خيسني عدوي خيسني فاحذروهم إيقادا إراب قدا قالي ربي ديفتني قالي إساني جلن ديمنا نما تقوتو كي نما هيودا نامسا نمني برو نما دامو waan akkana akkanaa naa biti waan akkana akkanaa naa godhi jee nama dhaamu gurruma qofaan dhagayan jee gurruma qofaan si dhagayan jee bakki namni waa dhagayan gurraami gurruma qofaan si dhagayaa jee wa ammaa dhaamsa jaartiin si dhaamtu yaa qaama guutuudhaan si dhagayaa yaa numaan irraanfatu namni kun laalaa dubbii jabdu beeka jaartiin nun jabdu jara keenya laaftuun seenaa. طيب وإن تعفوا يوني في dhiifama gootaniif وتصفحوا دوغوري isaanii irraa araaramees dhiiftaniif qabuu baattanii jechuudha. وتغفروا badii isaan dalagan san yoo irra qixaaxuu baattan namaarra dabruun dogoggora irraa argame siirra dabre jechuudha. وتصفحون dhiifama dogoggora sanii qabuu dhabu itti deddeebitee nama garii jira kan jalaa namni ammuma amma dubbachaa oolu. Dogoggoruma isiin guyyaa tokko dogoggorteef galgaluu kanuma dubbachaa oolu. Hoggaa dubbiin tan qaruuf ta'e jaartalaan akkasuma bara dhalaatu irra hamtuudhaaf karaa kanatti yoo dhugaa dubbanne. Isiitu irra hamtuudhaaf. Wallabinsi xiqqaan tokko hin dhufne dogoggora amata 4 fi 5 dura guyyaa tokko inni itti dogoggore haafte lama. Waan biroo ni irraanfatte tan irraanfattu ani hin beeku waan ajaa'ibaa bakka tan. Hin irraanfattu waan tan. فإن الله ربي غفور أرار ماذا رحيم تولت لما أولادا يورد برتني في ديفا مغوتني في قبو باتن جيجو وإن تعفون يورد برتني في وتصفحوا يو ديفا مغوتني في وتغفروا بديد لغنسني يو قبو باتني جلد يمتني ديبتني أقمنا دوغو كرسيفتي يتني قبو باتني ديفتني في فإن الله ربي غفور أرار ماذا رحيم تولت أولادا. إنما أموالكم برق أبيني خيسان كنبو أبيني سين قبدان كوني قولي قبداني تيسانين كوني وأولادكم إلمان خيسان قدلتني جلا قبدان كونيس فتنة مكريدا إسني مكري فوني سيني خان مالي سين جالت ليتي متيجا إلمانيس مكريدا يوم تخي أبيني كونيس مكريدا Ati qabeenya harkannaan lubbuun asii geesse. Keessaafuu biyyoottan akka teenyaa biyya boodatti aantoo fi biyya miskiinni irra hedduudha. Miskiinni 80% olii kana. Namni qabeenya qabu 20% takkaa 15% qofaa kana. Ati qabeenya harkannaan namni sitti as garagale. Kun si dhufa aboo waan rakkoo kanarra jirma jedha. Kaan dhufee rakkoo sanirra hamtuudhaa himata. Kaan dhufee rakkoo sanirra mee duuba kamii kannatee kam dhorkite. Namni ilmiin beekne kun faan gaatu jaarri kun ilmii rabbiin beeku sodaa rabbiitiis hin qabuuti. Qabeenya rabbiin itti kanne kana karaa rabbii keessa kannachuun bu'aa akkanaa qabaas hin beeku. Kijiba xeellaa isaa keessa yaasatu. Rakkuman jira tana fidee kana dura bal namti kuma fi boo rakkoo isatti himachuu dhufe kana inninis rakkoo addaa biroo takka dura fa'a. Yoo kaanoo naasii bilbilaa deem jaan. Iskirri rabbii isaa naa bilbila jee taa'ee calgee taa'ee gabee takka nama waa namaa kan olaa si bilbila iyyuu takka isa dhageessineeti. Taa'eetuma eeggata qalbii fi deebise. Dhugaa himuun tun hin jirtu hin beekan wallaalummaan tun jara keenya hedduu nama miti dhageeffadha. Keessaa boo rabbii waa itti arjoomee waatti kan. Dhugaa dubbachuun barbaachisa. Sarabbii wayi riskii namaa tana sirra kaaye hin keenye sirra. Tana beeki dura. Riskii namaa tana sirra hin keenye. Riskii rabbiin sirra kaaye dirqama sirra godhe ilmaan kee kadhalteef jalaa qabdu. Jaartii tee ta waliin mana keessa galtu. Haadha abbaa kee kasi dhalan. Hanganuma qofa rabbiin sirra kaaye. Hatta obboleeyyan keetii rabbii wayi sirra kaaye dirqama godhe. Yoo qabaattee dandeessee qofa gargaarta malee. Dhugaa dubbachuun tun hin jirtu tanaa dhabame zamana kana. Aboo rabbi si haa kannuu, rabbi si haa gargaaruu, qalbii firaa deebifte. Illaanati rabbii miti kan nama hunda waliin gahuu dandeessu yara keenya. Wayi rabbi ati ni dhuma wanni ati harkaa qabdu bara. Dhugaa dubbachuu tanaa dhabame tujjaaran keenya bira. Kijibuu qalbii fi deebisee qalbii namaa rarraasu abdii kijibaa takka nama abdachiisu akkanatti wallaalummaan tun nama keenya tujjaara hedduutti taphachaa jira. Nama dheeysu والله ربي عنده يسبر جرا أجر عظيم أجري قد أداته تسبر جرا جنة سن أجري قد ربي يسبر جرا جنة. فاتقوا الله ربي صدات دادا مال قرار ربي خيسة قنجو بي قبروت ربي دي بواخنو خيستي ربي صدات دا ربي سني خني سلا لا خنت دادا يجو جرا خينا لا دامسي عيني قناه خيسة قبو ما استطعتم لال حقومة دنديسن غرغارا نما حقومة دنديسن سيقالتي يو نما 100 qoqa gargaartu taate fakkeenyaaf namni 100 gargaaru hedduun itti kaataawi mee nama 50 haa ta'u 10 illee haa ta'u guyyuu yoo nama san ka gargaaru taate hanga immoo dandeessu kanniif jechuudha. Ee nama hunda gartee waan gurguddoodhaan kannaaf hin jedhi yaa uummata keenya kannaan ilmi namaa namaa kannuus mee dhageeffadhaa yaa warra mokkoramee gartee gaa nama adda addaati irratti hajaa himatee wanna jiru kuni kannaan namni sii kannu abadan naman duroomsitu. Wanta akka gaarii beekuu qabu horii waa furatu. Hoggaa qarshii 1000 yoo sii kanne durun shayitaanni qalbii keessa dhufe aboodoo qarshii 2000 sii godhe iyya. Laal. Haya 5000 hoggaa sii kanne aboodoo 10000 godhe iyya dabilii lakkuma ol deemuun dabilii godhaa deema nama. Duraan 500 yoo jedhe lakka wayyaawuni odoo 10000 faa sii godhe iyya. Numa nafu jala. Wanni harka namaa jiru takka teetii miti sin quubsitu. Sin quubsitu tanaaf namni hanguma namni namaa kana amanfachuu danda'u waan guutuu waan xiqqaadhaan. Afaaniin aboo fayyaa ta'e aboo wallaahi aboo dhugaa wanta naa goote afaaniin qalbii keessatti immoo yaa boo silaa otoo naa idee jetti. Waan namaa tana numa hin quuftu lubbuun namaa tun. Ammaas wanni namni sii kanutu uummata keenya waanuma kheyriillee taatu qaawwa addaa tokko na babbanti. Qaawa bolola adda addaa tokko nama banti hedduu. Tanaaf hanga dandeewutti namni kun arraaqqatee waan rabbiin isaa kanne waan harka namaa jiru kanarraa duroomuun hedduu akka malee barbaachisaadha. طيب واسمعوا dhagaya gurra qalbii qaawun dhagaya waan rabbiin jedhe وأطيعوا tole jaa rabbi waan inni itti isin ajaje hundaa'u وأنفقوا khannadhaa خيرا نجعل لأنفسكم لبوتي سنف سن رجعل خندا ربي نوغا خندا جو انا بر امته خينيا نما اتي خندا جو سن نما سنف قنو ددبيتي مثلا ددبيتي مثل توني اكما نما اندور سنين جيتي توكيكما ربي تي في دنديتي ربي رنما قجلجتي ربي نما توكو خنه توكو دوركون ربي توكو جيتور نما قيتي جرا خينيا كغاري دغيفدا maaliif jennaan osoo rabbiin biroo jiraate boo hay ati nama qaalii kee godhu nama ibaadaa ta'e godhu nama da'awaa godhu nama kheyrii adda addaa dalagu kanaan miskiineessiteeti kana hataqqaa seemuu salaatiin ka ibaadaa ta'etuun qabe ka inumaa si'u dhiisee nama biroo gabbaru kan ni taa'eeti maaliif akkana goota je'ee otoo namni biroo ka gaafatu jiraate dafa cufaa wal qixxeessa tokko dhoorkee tokko kannuun dalagaa nam tokko nama isa gaafatu hin qabne jechuu irratti nama qajeelcha. Nama aqli keessaa qabu waan tana akka gaariitti hubadhaanaa isin hin jiru. Roobni biyya takka roobee biyya takka roobuu dhabuun nama tokko caccabsee bal'aa godhee naafa godhee waan adda addaa godhee haali fayyaa kennuun. Wanni akkanaa tun cuftinu aduun ganamu asiin baatee asiin seenuun tun cufti dalagaa nam tokkoo ta nama isa gaafatu hin qabne nama agarsiisa. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد جشاعرين عربا وهند خيست ملتو الأجر ملتو سن تتوقيت ما ربي لنا ما قجير كتوجا ربي انتقو يجورة ما دخي تقو هنه تقو دوركن ربي انتقو كان ما إسا قافتون قبل يجورة ما قجير كتوجا تن إجا خيسات قال لالو برباكيزا ومن يوق نمني تيسي شح دوينما بخيلما دانغا تركامبت نفسه لبو إساترا لال فأولئك هم النسان هم إسان المفلحون والرملكاوي دوينما أنتون الدوب الدون متغي نما بخيلة دور أن يجيب بيتني نما هم تدور نما يجيب جارتي إساتا من خيسا وجنجلو تنافي ilmaan isaatiitu dura jibba. Maaliif? Waan fedhan isarraan harkatan waan ta'eef. Warra namni dura hoggaa bakiila ta'u dura eenyu bakiila ta'a beeytanii uummata keenya meenaa isin hima. Bakiilli hamaan qabi beeytanii. Bakiilli hamaan dura lubbuu isaarra bakiila ta'a. Waan bareedu hoggaa harkeen nyaatu. Waan bareedu bitatee uffatu. Waan gaggaarii mana keessatti isin nyaatu. Warraa fi isin galu. Lama ta'u jaartiidha bakiila ta'a. Jaartiin isaa tun huccuma takkaan umrii isiidhaa tokko malee deemti. Ilmaan isaa akkasi. Isaa qabeenya guddaa qaba namni akkasitti isa beeka. Lubbuu isaa irra bakiila, ilmaan isaa irra bakiila, jaartii irra bakiila, haadha abbaa irrattis bakiila, obboleessaa fi obboleettiittis bakiila. Namni jara kanarra bakiilaa mee ati alagaadha yoo sirra bakiila ta'e sii kan nu baate maaliif itti aarta? Laalaa wanni tun illee ija keessaatiin kan lallaaluu barbaachisa. Nama ififuu nyaatee nyaata bareedaan nyaanne, uffata bareedaan uffanne, jaartiin isaa nyaata bareedaa nyaattee uffata bareedaan uffanne, ilmaan isaa nyaata bareedaa nyaatanii uffata bareedaan uffanne, haadha abbaa isaatiif rakkoo adda addaa keessaan baafneen maalirraa eeggatamee dhaabbadhu maaliif itti aarta'u? Wanni itti aartu hin jiru. Jara kanaatiitu sirratti dhiyaata. Walaakin namni gariin faallaa tanaa waan nama ajaa'ibsiisu, nama dinqisiisu. Jara itti dhiyaatu kana bakiila ta'eeti nama alagaadhaa karraa fagoodhaa san rakkoo adda addaa keessaa baasa. Tunis mokkorrii addaati yaa Rabbi jalaa nu baasi jedhanii kadhachuu gaarii yaa uummata keenya wallaahi wallaahi. Aboo jiruun dunyaatu mana barumsaatii bara. Allah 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 Allah. Wallaahi meeqaan tamiin arkaanii kun ijjatiyya tanaan. Nama meeqaan beeka. Kan namni isaa firri isaa obboleessaa obboleettiin isaa rakkoo addaa keessa jiran. Rakkoo meeqa keessa jiran. Namni gartee saayibbanuma akkanatti ol bebeekan gubbuma kana ol bebeekan maqaa barbaaduudhaaf maallaqa meeqaan tama akkana gannaqu. Allah nama meeqaa jira. Yaa akhi namni fi kun bara aaran qabu jetti Oromoon harree illee yoo afaan sii qabe. Yaa akhi nama keeti jechuun namuma mi'aa nama ifii beekuutiitu ee wallahi nama fi hoggaa inni rakkate bira dhaabbachuu beeka duuba. Yaa akhi namni kee kasitti as dhiyaatu dhisi ka gosummaa walitti himattan. Ee hin beektan gaa isinurra. Warra baadiyyaatti beekatan akka gaariitti. Hoggaanii fi rakkoon takka dhufte lubbuu namni sii kan yoo gosa teetiitu yoo gosi biroo sirra hordofte. Laa lubbuu mi'ooytuu waan takkaaf silaa du'uun feene tana ableedhaa fi habalee fi mancaa fi waan adda addaatti bara lubbuu tana jala qabala. Hoggaa ati dhukkubsattee rakkatte eenyuu sirraa hafa beektaa nama kee kanaa sirriitti hafa beekatu. Kan namni biroo hoggaa hulaa ol seenu namni gariin hoggaanii fi dhukkubsatte sagaraan wanni isarraa bootuun ajaan isaa kiiloomeetirii meeqaantamitti nama dhufti. Funyaan qabatee ufuu warri akkanan laal ciincaadhaa si bira taa'uu hin dandeenye daqiiqaa tokko. Aboo yoo itee fayyaa ajee hoggaa gad deebi'e xiqqoo malee ilaal. Haqqi isaadhaan gartee lafa tana belleessu kana jala cecea inni. Namni kee kun laal udaan kee kun hangam fedhe yoo ajaa'ibaa olii bara ittiin dhagahamu bara. Yaa akhi nama fi kana waan laafaadha seetanis. Namni fi waan laafaa miti nama beekuuf beeka. Kan beekne hin beeku silaawu. طيب فأولئك هم المفلحون إن تقرضوا الله يا ربي لك يسيدا قرضا لك حسنا غاري يضاعفه دكاغو ليسني خلنا لكم سنين سنين دكاغو ربي ويغفر لكم دلي تيسن تدقوا سنين أرقم تيس ودو سنين فمن قاف النو سنين في ردب والله ربي شكور قالتهم فتادا حليم أبصى نما إذا كذا لقي ربين. Galata nama sadeeni galchaaf maal godha? Bakka isaa buusaaf. Rakkoo adda addaa hunda teessee dhuftee daaraa isa gootuu isarraa dhoorka. Jara keenya sadaqaan tuni baaba balaa adda addaa kana mee hiiqaan tamtasi dhuftee daaraa si gootu tana dura dhaabbatti jallaan sadaqaan. Sirraa dura dhaabbatti. Namni karaa rabbii jaalatu keessa kan yeroo hunda laala dhukkuban qabu mataa isaatiif. Jaartii yoo taate jaartiin isaa dhukkuban qabdu. Ilmaan isaa dhukkuban qabu. Haadha abbaan isaa dhukkuban qaban. Obboleeyyan isaa dhukkuban qabu. Sababaa isaatiin rabbiin nama miiqaan ta'u wanna godha. Bakka itti baasuu hin qabu. Wanni inni harkatu akkanuma ol gubbaarra teessif. Kaanoo maal godha beektaa? Woftoo gartee midhaan gubbaarraa teessee jalaan hurraa kana gannayitu sanuma rabbi isa godha. Namoo gingilchaadhaan laga dagatee godhe bishaan. Dalaga horiin isaa barakaan qabu. Ni ajaa'ibda nama garii. Nama sa'aa 8 dalagee sa'aa 8 akkasii overtime jedhanii itti hidhaatu jira. Maallaqa gaariitti ni beektan sa'aan overtimeidha. Dalagaa normaal dalagee dura dachaadha. Dabiliidha. Maallaqni sii guddaadha. Sa'aa 8 namni overtime dalaguu danda'u maallaqa xiqqaadhaani. Akkasuma wajjin namni kun warri isaanii yoo biyyatti ilaalte waa takka rakkuma keessa jiran obboleessaa fi obboleettii fi haadha abbaattuu qabi. Inni nu mataan isaatii rakkuma keessa jira biyyuma sanittu yoo dalagaatii bar dalagaa dachaa dabil godhee dalagaa jira. Barakaan hin jirtu kaa. Uummata keenya rabbiin siikannee barakaa keessa siikaa yoo jechuun waan xiqqoo miti. Hoggaa inni dalagee fidee dhukkuba birootti galakkise jaartitti kee fuudhee hakimaan keessa maallaqa kana qaba. Ilmaan jala qabe fuudhee hakimaan keessa. Ilmaan maarree biyyaa silkiitti bilbilan. Aboo kun akkana akkana godha kana hoo oduma akkana jiru xaarii bittimtee qabeenyi inni qabu waa takka hin jiru namaa taatu dalagaa namichi kun akka ajaa'ibaa dalaga jiru jee quba qaba. Isaa waa takka rabbiitu isa beeka. Akkana barakaa sirraa fuudha. Hoggaa ati karaa rabbii keessa kannachuu dhabde. Kaanoo dalaguma sa'a 8 qofa dalagurraayi haadha abbaa isaa biyya kaddamee khayri hoggaa dalagadhaa jee kanumarraa kannatee sanumarraa ol kaayyatee mana faa ijaarratee waa hedduu godhala. Dalagaa xiqqoo overtime hin qabne dalagatu. Maaliif barakaa rabbii waan takka keessa sii kannu jechuun waan xiqqoodhaa miti. Tun ibaadaa rabbiitii fi karaa rabbiin jaalatu keessa kannuudhaa wajjin walitti hidhaadhaa. Namni tana mi'eeffatee hogguma takka gadi hin taa'u. Ni beeka waan ta'eef. Ee wallaahi. Caalimu rabbiin akkaan beekaadha alghaybi waan fagaatu. Washahaadati waan dhiyoodhaatiis. العزيز ربنا كان جبار قطان ساتي في همنتي ساتيسي الحكيم أوجيسا وهم داو بقيسي داملتو خايا دا جاء متخينيا وروان قري خانتي فيدمي نمات فيدو ربنا وأقوله إن شاء الله أسمر دامنا سورة التغابن أمته وروان سورة خنا خيسة جرو اتدلقه baratee ta duraatiittis dalagatee namallee barsiisuu rabbi nu haa godhu. Insha Allah jumara dhaabneeti wala kitaaba tawhiid dabarra osoo kitaaba tawhiiditti hin dabarre yoo gaafii qabaattan wanni isin hin galin yoo jiraatte hedduullee naman dhibu quraanni har'aati laafaadha. Naman dhibu yoo isin dhibe immoo yoo isin wallatee insha Allah gaafadha. Osoo gara kitaaba tawhiidaatti hin dabarre. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما